Jirra jirtu fayyaa keessanii hordoftoota kiyyaa akkam jirtan nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii isiniin jechaa mee har'ammoo magariisa kana dachee magariitu tana daawwachaa waa xiqqoo waliin dubbanna isiniin jechuu barbaade tanani innis maali awoo jettan gaafuma keessan isin gaafii na gaafattan irratti jechuudha komentii keessanii fi egaa viidiyoo kaleessa gadhiise irratti maallaqa yoon qabaadhe biyyatti galee maalan hojjedha warri jedhuuf jechuudha deebise jalatti moobaayilota hoo achi bitannee dhufuun nuuf wayyamoo akkam wayyaa doolaaran bitachuu yomoo maallaqa biyya keessatiin bitachuu wayyaa waan jedhu komentiin arge isa san irratti tariitii hundattuu gaafii ta'uu danda'a jedhee tana waan yaaduuf jechuudha. Fakkeenyaaf bilbila tokko achitti 500 bittu fakkeenyaaf maallaqa Dubaayii woon jedhe maallaqni Dubaayii 1500 asitti gara 50 wayiiti sanii olii malee sanii gadii miti jechuudha. Inni biraammoo hoo as dhufne biyya keenya keessatti gaafa galle bilbilli birrii 30,000 olii injira natti fakkaatu jechuudha. Bilbilli oriijinaali kana kan jedhamee qabatamu haga 30,000 gadi aanaan 25,000 20,000 haga 15,000 jira jechuudha bilbilli. Kanaafu haala saniin bitachuun ni danda'ama. Akkasumas immoo biyya keessatti yoo bitame bilbilichi sun bitame rakkoo yoo qabaateyyuu fakkeenyaaf achi bitanii galuurra bilbila haarawaan rakkoo yoo qabaateyyuu haga ji'a 3 tola hojjisiifama jedhan. Kanammoo gaafa achi binnee gallee bilbilli asitti nuuf hojjechuu didu tarii chaarjarii diduu danda'a. Tarii immoo niitoorkii galchuu dhabuu danda'a. Kuni achi gaafa finne nuuf sirrachuu hin danda'u jechuudha. Akkasumatti ta'a jechuudha. Fakkeenyaan isinii fudhadhaati yeroo waggoota darban keessa jechuudha waggaa darbee keessa yeroon achi jirutti bilbila wayii siistariidha biteen arge Samsungidha bilbilichi. Bilbilichi suni akka carraa ta'ee niitoorkis galchuu didee garuu baay'ee rakkisaa ture jechuudha. Erga rakkisaa tureen booda immoo iskiriinii isaatitu jalaa dhangala'e. Egaa iskiriinii isaa dhangala'een booda immoo maallaqa inni ittiin bitame oliin gaafatamte jechuudha. Achi dhiistee biyya keessatti bitatte jechuudha. Dura achitti naa bittee naa ergitu malee ishiin jennaanen riyaantii waan na biraa galteef ani bitee itti kenne jechuudha. Garuu maallaqa san hundaan hin binneen aga 500 nan bite laala kaa bilbilli 500 in hojjeta ture. Fakkeenyaaf ammoo maallaqni 500 hoo bitan fakkeenyaaf 21,000 ta'a jechuudha asitti 22,000 akkas ta'a. Maallaqni Dubaayii yoo ta'e an akkasittan bitee ergi yeroo san ni galee garuu biyya keessatti osoo bitatte bilbilichi sun hin badu jechuudha. Inni hojjisiifama jechuudha. Haga ji'a 3 isa ji'a tokko hin qabanne iskiriinii isaa dhangala'ee lafatti gatte jechuudha. Kanaafuu meeshooleen elektirooniksii fakkeenyaaf kanneen akka kaameraa haa ta'u, kanneen akka bilbila haa ta'u, maayikiiwwan haa ta'u, akkasumas kan bilbila irra godhatan yeroo viidiyoo hojjettoota taatan viidiyoo kan ittiin hojjetan bilbila asis jira jechuudha. Isa kunniin tarii karaatti iyyuu sin jalaa cabuu danda'a, sin jalaa baduu danda'a, bilbilli keessaan sin jalaa miidhamuu danda'a, karaatti sin jalaa baduu danda'a. Akkuma beekamu biyya keenya keessatti saamtuun baay'attee jirti jechuudha. Achi fiddanii hiqaan keessan maallaqa keessa wajjin isin jalaa baduurra gaafa as dhuftan bitachuu isinii wayya. Ammaaf bilbiluma jirtaniin galaa bilbiluma harkaa qabdan isiniin jechuun barbaada. Kuni ergaa kooti ka namni fudhadhaa osoo hin ta'ini ergaa kiyya jechuudhaanis waanan arge waanan qabuu fi
tariiti gaafa biyya galle bitachuun nuti hin tolu bitachuu qabna warri jettan immoo bitachuu hin dandeessu garuu immoo osoo maallaqa ergitanii maallaqa keessan akkaawuntii irra gootanii galtanii asitti bittanii fakkeenyaaf obboleewwan keessan kan isin rakkisu jiraachuu danda'u bilbila nuu biti isiniin jechuu danda'u waa hedduu haga koompiyuutaraallee nuu biti warreen jedhan jechuudha koompiyuutara warri bichisiifatan jiru jechuudha kanaafuu isin asitti bituu qabdu isiniin jechuu barbaade tanan maaliif tajaajila tolaan sirreeffamuu qaba waan tokko bilbili tokko rakkoo qabaate akkasuma kanaafuu gaafa achi fiddanii guyyaa tokko dootti fayyadamin achi fiddanii gaafa asitti rakkoo tokko godhatee taa'u kisaaraa isinitti ta'a jechuudha asitti sirreeffamuu hin danda'u ka maaliif achi bitame waan ta'eef kanaaf isiniin jedha egaa warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan share gochuudhaan like gochuudhaan gaafii qabdan hundaa barreessuu dandeessu jechuudha gaafilee akkanaa gaafilee biyya keessatti maaltu akka bitamne maaltu akka jiru maaltu akka hin jirre wantoota akkanaa kana viidiyoo keenya dhaggeeffattanii gaafii qabdan barreessuu hin dagatinaa isiniin jechaa akkasumas namoota biroof share gochuu hin dagatinaa isiniin jechaa horaa bulaa isiniin jenna